Yoya nageni barada gabudado jecha Oromia Media note urkira kopite ento di sale to turbantiro saji sanya tuna lewati debine jira guyana da sadasto kubar kumla mafti dami lama kopio di sale artati ni tkeye ne jira agenda le gar gara kumbaratam kabani lufu jira kopie sto to di sale kumbaratam guyo wario yau ningda ni fabram bruti agut umur sagan takhe na takunda watan shakito kolen kamno sagan takhe karmandu darbani le kademu jirule da wachuf YouTube khen Oromia Media network jer ordofto ta kom ibshani chaadu kakabu irrat subscribe like goda wani jala qilli satuqa qillesu yargatana chirrat wani armandur darbele ni sanin ufta chirranu da wadda jenna agtumuran wani tura bagdufta aye bagargano ich aye abrish agenda le gugurdo sadi ta oromia ethiopia ilalatun debine jirra agenda jal qababe sisme YouTube in Kenya kuma ibshani sene kuma ibafrif kuma jatami torba chalet jira isa subscribe goda yero ko pin Kenya tamsau yero kam bras share gochu indagatina sinin jinna odesi Kenya guyar a balinan rasofnu oromian onkulesa darbe jechunis akor franjota onkulesa tokko kase haga onkulesa soddomi tokko barakumul mafi digdani lamatti mal fakkati kajedu odesa won omn ji onkulesa haga guya kalesa jechuda tamsase walitti qabudan general image yokin hala waligala nagenya fi siyasa oromia da intintalla ijon kenya jal kabais ayayon kama protein hongeni ethiopia akana matejrachu climate home news wontene bexse nijra etu hubatinsa macho kedendo ke kachi seti kanjiru demikun ya imajijira mqellen sada batamoto moto gamto mani kan egypt sharm el sheikh tgege famurat tiye fanno argachu qaba mira jedune wanon ge ethiopia kana barresejra wankana gagabab sinilla aye sadie surati abati early warning project gedamu ethiopia khesati wagotan sadien darbanif barkum lamafti dab didam tokof didam umati jimlan umajracho ethiopia lene al khanane aknami khislaf khisnami khisat dume jimlan khisat dum jedena dunya gubba umati bidim tokof jatam sadi khisa torbeso jatamila khisa torbeso gubba tergamti wan kanale banimna radubanna nam adamale jeson jimlan fitun ser malelubuna mabason ikakam qab wanje extra judicial killing wal kapsimna radubachu fjira agendan ken kasade so kham fakat khana dar bun durati mo odie sale gagaba bakanna odie sale gagaba mon ken garda mal fakat wanje da yewon tole odie se gagaba na nabirajuru imma sochi warana gama lita oromian juru ni kane walqabatu da lita oromiatte ke kalesa egale lol gurguddange ke famajrachu da kamule giragarara da gahurati kane argamnu waranne bilisumma oromo kalesa ganama abarisa lamarra egaludan analisa tiyechunis manasibu yokan magala mandi ana la tasibu fi ana qiltu karate humno to motu marat halilla ra wachu sa agenyete kanjiru barkan fi fudate kanana monji fanno ragde je churu tergama waranne bilisumma oromo ega tar kanfini kuni kesuma karora warana warand motu magama sanane qabate jiru kesuma nanne begi humno to motu majala jiraachu da buda wal qabate anale makka begi kondala nannun sun doedun hume to no motu majala jiraachu da buda wal qabate anale kenne de fachu da afkalati gara gara tin warand gudan gara sitti bobba famature sanadur suf tar kanfi fulata me wese hin fakkata da fo anale sadenit halilla ne rawatame waranni lolli ragakalesa hettu fejraachu ragahuratti kanargamnu galgalaratti ammo achumaana manasibutti halillan qillensa motumma darrawatamu si dagegne jira ega halilla rawatamen miidane qaqqabe marfakkata wanjedmo akkatmo de fanno argannen kane hessinuta ndafo lolle gersana waranni gamsana ndema jiru jabatech fodo desi anabrojer ya odes la mesolle waranma walqabata waran ka ethiopia ti walqabata dunyan enkan gare adiblis basa umat graitif motum ethiopia jidut nagabusuf africa keba pretoria khorgudar kakabu khori khunini aga dilbata tdm jedani regani turani amma tangu yotan sadif agborio kharobit durat siqejra tatulle ammo akka namoti khebbe khantin taltoti siyasa gar gara jedani tcharran ethiopia fi garena deblis basa umat tigray khan gare ethiopia walilolt ertra dabarte gare tigray waligalu dandan ipa tawsa dubatama
Hanuma walqabate muummichi ministeri Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed Media China CGTN waliin gaafiif deebii tolcheen biyyootana laayimate jira. Itoophiyaan biyyootala gamtaa Awurooppaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii garee jaarmii Ameerika namoomaa akkasumas miidiyaalee addunyaa himachuu waan baratame waan cufayyuu Itoophiyaa irra dhiibanii Itoophiyaa gamuu Itoophiyaa balleessuu karoorfatanii waan jedhan kun irra deddeebiin dubbatamti. Ammas muummichi ministeera haasawu miidiyaa kan waliin godheen biyyootana la tokko nagadeemuu jirkeessa harka galfachuu isaaniitiin carraan nagaa buu danda'u rakkoo kee jiraachuu kaasee jira. Kun agarsiisa salphaame takka na fakkaatutti addunyaa waraanni kun dhaabbatee karaa nagaatiin dubbiin akka furamte gaafachuu jiru. Warri waan kan gaafachuu jiru Ameerika qofaa miti dhaabbata biyyoota gamtoomati qofaa miti gamtaa Awurooppaa qofaa miti addunyaan guutuun ammoo waluma galtee Itoophiyaatti gara jabaatte jechuun logical thinking yoo dhugumarra hundi of taate namni cufti waan sababa Itoophiyaa jibbuuf hin qabu Itoophiyaan biyyoottan Afrikaa hedduu keessa waggoottanii hedduuf michuu baay'ee qabdi Ameerika dabalate michooti kun ammoo waraanni kun dhiibbannii biyyatti irraan ga'u lammiilee tokko tokko nama irraan ga'u walumaan beekuu jirra mootummaan ammoo jidduu seentummaa waan jira kan guddoo balaaleffata jira nama waraan kan mormucuuf jidduu seentummaan balfuun abaaruun waraan kan tokkummaa nageenya irratti waan gufuu taate na fakkaata wanni kun amma shakkuumte jirtu. Akkas odeessa gara biraan jirutti cehuudhaan dura dhimmoo kanaa walqabatee kaleessas gabaasa wanti nuti dhiheessine ni jira maddeen dippiloomaasii fi qaamolee garaagaraa keessa beektota irraa warri miidiyaaleen argatanii barreessan akka himuurratti argamanitti guyyoota sadan gara jalqabaatiif mariin kun haaluma gaarii miiruma gaariidhaan deemaati kan ture kamisarraa eegalee garuu mariin kun gara waliigaltee dhabuurra gara tasgabbii dhabuurra gara muddamaatti cehuusaati kan himamu kanaafis immoo sababni duraan kan hin turre gama mootummaa Itoophiyaatiin ejjennoon haaraa tokko calaqqisuusaati ejjennoon marii guyyoota sadan duraa irratti geeffamaa ture irratti ejjennoon mul'ate hin turre kan gaafa kamisaa sun gadi bahee humnoonni TPLF guutummaan guutuutti hidhannoo hiikkachuu qabu wanni jedhu yaada sanaan dhufuu isaaniitiin walqabate mariin sun miira waliigaltee ture irraa gara muddamaatti akka cehee jiru miira kana tasgabbeessuudhaaf yaaliin taasifames akka hin milkoofne sabuma kanaan haga roobii dhufuutti illee mariin kun akka dheeratee jiru dhagahuu irratti kan argamnu egaa Ameerikaan immoo dhiibbaa guddaa gochaa jiraachuus illee wanti maddeen dippiloomaatikii kun eeranii ni jira humnoonni kunniin rakkoo isaanii waltajjuma kanarratti fixanii bahuu qabu waan jedhuun dhiibbaa uumaa jiraachuun ishee hin beekama egaa dhiibbaa sana immoo balaaleffachuu irratti argama mootummaan Abiy Ahmed. Ayyaa Abrahaam waan kana yeroo baay'ee ofirra dubbachaa turre nagaan Itoophiyaa keessa buufaalii deemuu danda'u rakkoo qabaachuu nagaalleen akka salphaatti akka buun dandeenye yeroo garaagaraatti irra dubbachaa turre nu qofaa miti addunyaan guutuun namni siyaasa Itoophiyaa hubatiin hin dubbata. Asirra gabaabsi wajjin achiin duuf gara ajandaa kee dabre. Warri lixaa dhiibbaa guguddaa gochaa jira waraana kaaba Itoophiyaatti deemu wajjin wal qabsiise dhiibbaan isaan gochaa jiran akkuma irra deddeebiin himamaa ture tokkoffaa garee lamaanuu dhukaasa akka dhaaban inni lammeessu immoo gargaarsi namoomaa dhorkaa tokko malee gara kaaba Itoophiyaa akka seenu sadaffaan immoo humnooti Eritiriyaa akka bahaniidha. Mootummaan Abiy Ahmed immoo dhimmootuma kanneen akka giddu seentummaa yookiin intervenshinii humnoota alaatti kan lakkaa'atii jiru karaa biraatiin immoo fedhiin mootummaa giddugaleessaa humnooti Tigraay hidhannoo akka hiikatan kan jedhu garaagarummaa adeemsa araaraa kana keessa jiru bal'isaa akka jiruu fi waliigaltee akka dhoowwedha kan dhaga'amaa jiru waltajjiin kun akka yihuun jedhe guyyoota itti fufaa. Haga yoonaatti garuu waltajjii icciitiin taa'amaa jirudha ofishaalii waltajjiin kun bu'aansaa maal akka ta'e karaa hoogganoota yookiin jaarsolii araaraas karaa dhaablee warra lixaas wanni himameen jiru odeessuma keessa beektota irraa miidiyaaleen argataniidha kan amma yoonaa deemaa jiru haalli jiru kanadha mootummaan Itoophiyaa ibsa tibba darbee karaa kominikeeshinii baaseen immoo yoo didame hariiroo warra lixaa wajjin qabnullee sadarkaa shift gochuutti hin deemne sadarkaa jedhutti dhufaa jiranii wanni kun agam deemsisaa guyyoota itti aanan kan laallu ta'a odeessa gabaabana bira jiruun koongireesiin federaalawaa oromoo yookiin kaafaa'oon leenjii hirmaannaa siyaasaa dubartoota cimsuu kennee. Koree liigii dubartootaa filatee jira koongireesichi hirmaannaa siyaasaa dubartootaa cimsuu sagantaa jedhu leenjii dubartootaaf magaalaa Finfinnee hoteela Shabaletti kenneeti ture isa hordofee leenjii kanarratti dubartooti kutaalee oromiyaa garaagaraa irraa affeeraman hirmaataniiti kan jiranii dhumarrattis koreen liigii dubartootaa kaafaa'oo kan yeroo
namota kudan of kesa kabu filatameti kajra kajiru echuda adde hamdia muhammad hararge bahara duratesu dr balainesh isaq ellemo leggarra itantu adde mastawat fayisa ishwa kabarra yokin salale rabaresitu namota kudan hogganota ligi dubartota kongresi federala wata oromo tawdan filatamaniti kajrani partilen siyasa Ethiopia keessatti dubartoota hirmaachisuu keessatti yeroo baay'ee akka hanqinaatti kan irratti ka'aa ture. Legaasiidhuma akka hawaasaatti waliin qabnu wajjin wal qabsiisee hoggansa dubartoota gara hoggansaatti fiduu wajjin hanqinaatu jira. Adeemsi kun waan jajjabaachuu qabudha. Actually liigii dubartootaa dhiirriin hogganu dubartoota gara hoggansa siyaasaa kan biraattis ol fiduun baay'ee barbaachisaadha. Waan jajjabeeffamuu qabudha. Kanarratti boordiin filannoo biyyaalessaas waan kana hin jajjabeessa. Dhaabbileen idil-addunyaa kan dhimmoota siyaasaa garaagaraa deeggaranis kootaa dubartootaa yoo paartileen guddisan deeggarsa akka godhan yeroo garaagaraatti waan himamu. Kanaaf hirmaannaan dubartootaa bakkeewwan garaagaraatti siyaasa keessatti dinagdee keessatti jabaachuu qaba. Ayyee hadaawwachuu jirtan qophii sagantaa keenya odeessaaleeti. Odeessaalee keenya kaadhaa sadaas guyyaa tokko akka faranjootaatti ji'a 11 2022 warri biyya faranjii jirtan yookaan waan faranjii beektan haleessa aaloo'in kabajachaa ooltanii jilguddoo faranjii jedhanii Ameerikaa kutaalee garaagaraa keessatti kabajamaa jira. Warri jiltan irratti argamtanillee baqisaniin gajachaa gara toopikii keenya yookaan ajandaalee keenya gugurduu har'aaf qabanneetti darbuun duraatti warraamnu dabalamtan waan guddaa dursineen dubbannee waan dubbachuuf jirru hedduu ammaa fixeenuuf jirra. Itti seenaa dabalataan ammoo yuutuubii keenya daawwachuuf hordoftoota 1500 dhiyaatan qabna. Dafaa 1500 galcha laayik sabiskiraayib sibiil qilleessuu yoo tuuxan waan nu dabarsan cuuf argachuu dandeettan. Ajandaan keenya jalqabaa oktoobar yookaan onkoloojii kan keessa Itoophiyaa Oromiyaatti wantooti suukaneessoon hedduu raawwatamanii jiranii taate waan kana ammoo OMN miidiyaalee Oromoo hamu caala jechuu dandeenya. Jalbuunee hordofaa turre jalbuunee gabaasaa turre yakkoo tamaamoo jecha waan gargara wantoota gargara Oromiyaa keessatti taanjeen walitti qindeessinee qiicessinee jirra. Oktoobar guyyaa tokko irra keeyyachuun aga haleessa galgalaatti jeekan guyyaa 31 keessatti Oromiyaa keessa waan ta'e walitti qabne jirra. Ajandaan keenya jalqaba kan fakkaata. Jalqaba irratti yoon. Baatii onkoloolessaa darbe egaa uummanni Oromoo kabaja ayyaana Irreechaatiin kan inni simate gagammachuudhaan abjiidhaanidha kan inni itti seenee. Haa ta'uuti rakkooleen waggoota 2-3 arfan darbaniif irratti raawwatamaa ture ittuu hammaatanii kan itti uffanidha jechuudhaaf ni dandeenya. Baatiin onkoloolessaa kun inuma gara sadarkaa hammaataatti cihaa jiru rakkooleen kunniin kan si jechisiisudha. Keessumaa walakkaa baatii kanaati asitti taateewwan raawwataman yoo ilaalle jechuudha. Gara jalqabaa irratti taateewwan raawwataman kan OMN odeessa gahaa itti argate kan OMN bifa garaagaraatiin mirkaneeffatee qulqulleeffatee qilleensarra oolchuuf danda'e of duuba deebinee yaadachiisuuf yemma gama kootiin kabaja ayyaana Irreechaatiin walqabatee hidhaan ture jira. Hanga artistoota buleeyyii kanneen akka Bashannanaa Hayiluu fa'a dabalatee hedduun dargaggoo Oromoo hedduun Irreecha Finfinnee irrattis haa ta'u Irreecha Bishooftuu irratti hirmaachuudhaaf mana isaatii bahe waaqa galateeffachuudhaaf bahe yeroo hidhaatti guuramaa ture argaati kan turre. Gama kan biraatiin hagayyaa 31/2022 humnoonni milishaa faannoo amaaraa irraa dhufuun godina horroguruu lagaanaa amuruu magaalaa gamsaatti namoota 100 ol ajjeesuu isaanii onkoloolessa 2 ibsa federeeshinii dhaabbilee siivikii oromootiin bahe beekfachuudhaan gabaasneeti kan turre. Onkoloolessa 3/2022 godina gujii bahaa aanaa gumee eldalloo magaalaa xiqqoo bulbul jedhamtu keessatti waraanni mootummaa hawwanii fi shamarran qarree kaampiitti galchee gudeeduuf yeroo jedhutti mormii caasaa nageenyaa miseensuma isaanii keessaa isaan mudateen shamarran kan harkaa buusuun danda'amus nama gocha kana dura dhaabbate obbo Muluu Gufuu Dullachaa nama jedhaman haleelanii sadarkaa guddaadhaan miidhaarraan gahuu isaanii gabaasneeti kan turre gaafuma sadii kana jechuudha. Bahaa Oromiyaa aanaalee Harargee bahaa fi lixaa hedduu keessatti dargaggoota humnaan qabanii gara waraanaatti erguun yeroo itti babal'ate ta'uu gabaasa dhimma kanarratti xiyyeeffates daawwattoota keenya biraan geenyee turre. Onkoloolessa 4/2022 godina Baalee aanaa gurraa dhaamuleetti hidhattoota
naannoo Somaaliitiin. Egaa hidhattoonni kunneen abbootii qabeenyaa naannichaatiinis hin deeggaramu, mootummaa naannichaatiin bobbaafamu, aanaa gurraa dhaamoleetti waliin raawwatamuudhaan gandoota habroonaa fi okkaltuu jedhamu kan guutuutti uummatarraa buqqisanii to'atanii jiran irratti miidhaa hordofsiisuu isaanii wanti nuti daawwattoota keenya biraan geenye ni jira. Gama kan biraatiin akkuma jalqaba irratti eere aanaalee godinaa Harargee lixaa fi Harargee bahaa keessaa dargaggoota humnaa waraanatti guuruun gaafa afurii sana sitti uffeeti kan inni ture. Onkoloolessaa shan artistoota Oromoo irratti addatti irratti fuulleffatamuudhaan aggaammiin garaagaraa hidhaan dararaan irratti raawwatamaa jiraachuu wanti nuti gabaasni jira. Artisti Fayyaa Ishee fi Tarreessaa Taammiruu kan jedhaman sababa tokko malee hidhamanii magaalaa Sulultaa keessatti dararamaa turuu isaanii wanti nuti gabaasni ni jira. Bakka bu'aan Kaafaa'oo aanaa Kofaleef miseensi koree giddu galeessaa Kaafaa'oo kan ta'an obbo Bilisaa Haajjii humnoota mootummaatiin magaalaa keessaa butamanii hidhamu maatii dubbisuun gabaasni ture. Dubbii keenya irratti namni kun ammallee mana hidhaatti dararamaa jiraachuu isaanii odeessi kaleessa leenqa dargannes ni mul'isa. Onkoloolessa Jaabara 2022 godina Wallagga lixaanaa Baabboo Gambeelitti qabata sagattaa Waboo jedhuun ajjeecha hidhaa fi gooliinsi hawaasa nagaa irratti raawwatamu hammaataa dhufuu gabaasneeti kan turre. Kana malees guyyaadhuma wal fakkaatu godina Shawaa Lixaanaa Cobii ganda Dirree Qabbanaatti humnoonni mootummaa Qeerroo Jaalataa Baqqalaa jedhamu haala suuqanneessan ajjeesuu isaanii gabaasneeti kan turre. Onkoloolessuma Jaabara 2022 godina Gujii Bahaanaa Gumeel Dalloo ganda Malkaa Gubaatti dhibee garaa kaasaa mudateen hawaasni sababa rakkoo nageenya naannoo sana jiruuf gara dhaabbilee fayyaa haalatti deemu dhabuudhaan namni afur lubbuu dhabuu isaanii gabaasneeti kan turre. Onkoloolessa torba weerarri daangaa humnoota naannoo Somaaliitiin aanaa gurraa dhaamoleetti gaggeeffamu itti fufe namoonni miidhamuu isaanii irra deebiidhaan developmentii yookaan taatee itti aanee mudate hordofuudhaan gabaasneeti kan turre. Guyyuma sana godina Shawaa Bahaanaa Boosatti ganda Qaawwaa jedhamu keessatti waraanni mootummaa onkoloolessa jaamanneen maatii qonnaan bulaa 8 gubuus gabaasneeti kan turre. Onkoloolessa 8 aanaalee godina Horogodoro Wallaggaa keessatti haleellaan raawwatamu uummanni nagaa milishaa faannoo jedhamuun haleelamuudhaan lubbuu dhabu gabaasneeti kan turre. Onkoloolessa 9 qabeenyummaan isaa kan abbaa duulaa gadaa Oromoo kan ta'an obbo Dinquu Dayyaasaa qabeenyummaan isaa kan obbo Dinquu Dayyaasaa kan ta'e dhaabbanni ijaarsaa Naawul Construction Industrial PLC jedhamu qindoomina qaamota mootummaa fi garee ijaaramee saamicha irratti bobbaheetiin Saama Muusaa gabaasnee turre. Onkoloolessa 10 bara 2022 Shawaa Lixaa Midaaqanyiitti waraanni mootummaa manneen qonnaan bultoota 5 gubuu jiraattota naannawaa beeffachuun gabaasnee turre. Egaa isaan kun baatii onkoloolessa gara jalqabaa torban gara jalqabaa irratti kan raawwatamanidha jechuudha. Guyyaa hamma yoo dubbatu kunii onkoloolessa 1-10 Oromiyaa keessatti waan ta'ee onkoloolessa 11-20 kan jiru abra. Yaa gaggabaabsee dhiyeessuudhaan yaalaa godina Horogodoro Wallaggaa aanaa Amuruu fi Wallagga Bahaa aanaa Gidda Ayyaanaatti haleellaa hidhattoota mootummaa naannoo Amaaraa bobbaasee daangaa ce'aniin namooti nagaa 7 lubbuu dhabu gaafa 11 gabaasnee turre. Namoonni ajjeefaman 5 Gidda Ayyaanaa ganda guutee guddinaatti yoo ta'u 2 immoo Amuruu naannoo Agamsaatti ta'uu odeeffannee turre. Godina Salaalee aanaa warra Jaarsoo ganda Walee Cilaalloo keessatti immoo waraanni mootummaa nama maqaansaa Darajjee Fayyee jedhamu badii tokko malee ajjeesuu gaafa 11 gabaafame. Gaafa 11 maatiin namoota irreecha irratti hidhamanii bakka buutee ijoollee keenyaa dhabne jechuu OMN gabaasee ture. 12 godina Shawaa Lixaanaa Ilfataatti humnooti mootummaa dargaggoota 2 mana hidhaatii baasanii ajjeesuu OMN gabaasee ture. Ijoolleen kun obbolaa turan Caalchisaa Fufaa fi Bojaa Fufaa jedhamu. Gaafa 13 immoo miseensi gumii sabaa Adda Bilisummaa Oromoo Mooyiboon Baqqalaa Ollaa magaalaa Finfinneetti ajjeefamu gabaasnee turre. Guyyuma kana godina Wallagga Bahaanaa Gidda Ayyaanaa ganda Haroo Ayyaanaatti gareen of ijaaree hidhate daangaa ce'ee naannoo Amaaraatti dhufuun milishoota Oromiyaa 6 ajjeesuu 3 madeessuu gabaasa keenya ture. Guyyuma kana immoo humnooti nageenyaa mootummaa qondaala Adda Bilisummaa Oromoo obbo Alamaayyoo Diroo hidhanii mirga mana murtiitti dhiyaachuu isaa sarbuu gabaasnee jirra. Guyyuma kana lammiileen Itoophiyaa Saawud Arabiyaa mana hidhaa magaalaa Jiddaa Shumeeysi keessatti hidhamanii jiran dararaa guddaa keessa jiraachuu nutti manii turanii gaafa 14 aanaa Bulee Horaatti namooti 8 waraana mootummaan ajjeefamu jiraattoti OMN itti manii godina Baalee
kuy gafu makana gabas nemmo dibe kolera lubbu namot afuri galafachu gafu kudashan on kolessa baratoti qormata sensa dable barnota ulano of gara university fe amanituran don gara gara tibla traffic katif satlamun lubbu yoda barakko adda adda tif satlamu sani gabas ne turre on kolessa kudala moranni motuma godina wala gaba ara arjo guddatu kesatti no makansa abben guse jiramu rasasa na jesu gafu kudashan itin gabas ne gafa kuda ja ana kiramut gandota furkesa namoni naga kuda shanum nota amarati na jefamu manen gubatan qabeny samamanu gandoti kuda sadi anu makana kesa umnota kanenin weraramu shalita ana qarsama limati dubarti abba warra maneda ti gafachu demte ajefamu shee adde kokabe dam dubarti kuni gafa kuda torba kan gabasne idatoti motuma godne shalita ana jaldu manguddo tokko fi daima tokko ajjesuda gaf kuda torba borana magala ya ballotti dargaggon tokko rorro polisi motumma dadda bejechun polisin hada isa arab suhordofe ofware gusa gabas dejira guyu bakana mo halelaum nonni amara gandota ana kiramu sadiratti sambatalaman rawataman rawatan jedanin namoti digdami tokko ajjefamu lakofsina motakana dabale ture ergo ergisadi karabratin gaf kuda saddeti godina shawaba ana fantalet worani motumma sakatta worana bilisumma oromo jedamu bobba fame gandota saachi argaman ke satti jiratot sadio jesu manne jiratota heddo abiddan gubu namonne ajjefaman kunden tokko misensa tu tagada melba katuran nama boruroba lakku jedaman akkate gabasne turre gaf kuda sagali bale ana garfa ganda odana geso tumnoti motumma de gerto tawabod yechun manne qonna bulto ta digdema abiddan gubusani wallagaba ana kiramu talela idatoti nanno sadi rawotanin lakkofsi namota ajjefamani soddoma gausani digdami to kokka gabafa me turechuda itanse salale raka gabafa be ana darra rajratoni fiche finne de mundandenyu kajedu sababa karan shiftota ugurame fi kajeru warana bilisuma oromo simatani turani sanaratti ogani warana bilisuma oromo debi kenne turre onkolessa digdaba kan gabaf ne godine walla gabana sasigga ganda tokkumma sigge jeramu talella idattotina no amara danga ceni dufarra watanin lubbu namota kuda tokko darbuda aga digdamatti wanni gabas ne kana ture idami tokko aga soddomi tokko ka ture guyo gabafse garamaritti deb ayye salale ana waqalle waranni motumma darga go butala mujedam khambi warana khesa fannisa jesu guya digdami tokko taate adam muru gand joji migira talella idattotina no amara irrabobba famarra watan jedanin lubbu namot khudani tokko darbulle guyum khan radu banne godin shawalita ana me tawal qitte ganda qatte heto talella drone rawatame lubbu namotan khudana furi darbu akasmas mari baru ta gubachu radu banne jira halalle khana wal qabate partilene siyas oromo yo kha murkatodi khannena congress federal oromo waran blisum oromo abawon fan ibsbasani balale fachaturani medialin adunya gugurdon khannena ka new york times yahoo news abc news medialin gugurdon radu chaturani midiane topia wan kan tokolen gababne gaf diddam lama godi wallag lita ana mansibu warani motumma qabat operation farri pelolatin bobbafa namota naga sadije sulle dubanne turre gabasne turre gaf diddam afuri halela droni khagodin shawalita ana qopi rawatam jedanin agna motan turbatam lamal sikalla kofte kuya dabale dibayuran dangale turre namota gana dumani dabalata namidib tokof diddam lama guyum khamadaw sagabamne turre diddam shan onkolones gaf damshani godin gujiba ana goro dora warani motumma goro dola guji warani motumma na motan nagaja bakto korasa san fitu radu baneture gujum khano du walqabatun difama godin wallaga godin qellam wallaga na jimma horo magal nunu jedam tkhesa tumnoti motumma dargaggo elias daggafa jedam mani da khesa basani rashanani jirani mani da khesa basani na mijesun fashim bar waga from bilsigna khanta unduma qubqaba khan qofa miti godin adda oromiya nanno finfinne ana qaqi tawasi gandot badya gar gara khejrat hudattot motummatin hidamu samamu ledadu banajira magali khon diotana na danga oromiya ti fi Ethiopia man magal finfinna damba so fedani rakko fura mani guddo rafar famature ta tulle
foolisiin ammoo uummata kan dhattee daraaruu jirtu maani gootu foolisuma magaala Finfinnee ta'u gaaf 27 ba Oromiyaa godina Darge Lixaana Miyeessoon namooti shan Hooro Guduruu Wallagga magaala Shaampuun namni tokko akkasumas Shawaa Lixaa Baakkoo namni tokko humnoota mootummaatiin ijjeefamu Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii gabaasee jira. Godii Wallagga Baa bakka bu'aa paartii miseensa koree Jiddu Galeessa Kaafaa'uu haa ta'e Aabbe Fiqaaduu Ayyaanaa humnoota mootummaatiin butamuusa. Bakki inni jira gammaatti hin beennu 28 dargaggoo dirriba Tasammaa Bunnoo Baddalleetti dhattoota mootummaatiin ijjeefamu gabaabne gaaf 29 godina Darge Lixaana Miyeessoo Ardaa Daalach Gandi Qimmiixa jedhamu keessatti dhattooti mootummaa nam nagaa ragaasitti dhukaasu madeessu namni nagaa kunneen akka ta'ellee achumarra gabaas keenyarra laaluu dandeettani. Gaaf 30 aana Fantaallee hidhaan jabaachuu namoota 8 hamiinda fudhachuuf deeman achi buuteen isaanii dhabamu nama kaamsu hojjettoota mootummaa ta'uu isaaniiti. Namni waan ijoolleen guddifadeemu ejjanii maafeetti arganii hidhu Fantaallee ta'e gaaf 31 haleessa gabaasa kun ammoo haleessa eegee oduun teenna hojjetamteen duub darbee ardaa irra dubbachuu dandeenya. Waraanni bilisummaa Oromoo haleessa magaalota lixa Oromiyaa tokko tokko manni dabalatee qabachuusaa yookaan magaalota sun keessatti haleella raawwachuun isaan yaadatama. Haleella kan hordofee lixaa Oromiyaa aanaa Mansibuu bulchiisa magaalaa Waama Toobara ganduuwwa tokko keessatti haleella raawwatam jedhaniin daa'imii Diqqayyoo Wagga Sagalii Baashoo Limaa jedhamtu ijjeefamtee jirti. Hamma leelli namoota sagale Eliyaas Abduqaadir Qaanoo Jireenya Zaamir Adam Qaasim Nagaasaa Zaakir Suleyman Naaziif Ahmad Sheek Jafaar Kadir Mahammad Kadir dabalate warraaf madaa isaanii dubbatamaa haalli Oromiyaa keessa jira odeessaalee kan qopheessuu jirruuf gabaas bal'aa yoo argan odeessaalee keenya yookaan qophii teenna oduu gargara borii walitti deebuu dandeenya. Aga guyyaa haleessaatti faranjiin adu guyyaa haleessaa haalooween jedhanii ayyaana maalakta hin beennu kabajaa oolanii warri Itoophiyaalleen Oromiyaalleen jilsuun gubbaa oolee Oromiyaan ammoo jiyoon koloneessa haleedhumati kana tokkirra jalqabdaa 30 haalaan misanii dhiyeessin kanaan. Rakkoo gaagaam qe'amuun biyya lafa argaa dabarsite kun ammoo maal agarsiisu waan jedhu dabar qabra. Wanni kun wanna OMN qofa gabaasedha. Dubbii keenya irratti namni keenya kan hubachuu qabu OMN onkoleessa tokko kaasee haga onkoleessa 31 akka warra faranjiitti taatee Oromiyaa keessaa kan kiraayisis ta'an yookiin goolama Oromiyaa ibsan ka gabaasne keessaa hangafoota isaanii kanneen turanii walumatti yoo idaannu maayidha wanni Oromiyaa keessatti deemaa jiru ji'uma kanaan madaaltanii haalli qabatamaan Oromiyaa keessaa maal fakkaataa ka jedhu namuu akka hubatuuf kaayyoon qophii kanaa jechuudha. Tokko ajjechaa walirraa hin cinne guyyaatti namoota dhibbaan lakkaa'aman kan gaaga'aa jirutu humnoota mootummaatiin Oromiyaa keessatti deemaa jira. Ajjechaawwan Oromiyaa keessatti deemaa jiran kunneen ajjechaawwan sukkandeessaa ija uummataa duratti nama baasanii rashanuu jumlaadhaan fixuu mana hidhaatti namoota baasanii ajjeesuufaa qabatu. Karaa biraatiin immoo ajjechaa fi xiyyeeffannaa artiistota akkasumas dhaabbilee siyaasaa Oromiyaa irratti xiyyeeffatetu deemaa jira Oromiyaa keessatti. Hidhaa fi ukkaamsaa, gudeeddii dubartootaa, gujii bahaa aanaa Gumeel Dalloo bakka magaala xiqqoo Bulbul jedhamtu keessatti manguddoon amma suura isaa argitan kun obbo Moluu Gufuu nama jedhan ganda sanatti milishaa gandaatiin wattaaddarri mootummaadhaa dubartoota gudeeduuf gaafa kaampitti naqu kun aadaa teenya miti jedhee waan dura dhaabbateef rasaa sanachitti dugda keessa rukutanii namni kun magaalaa Nageellee Booranaa keessatti wal'aa namaa odoo jiru humna hospitaala yookiin dhaabbata fayyaa isaanii ol waan ta'eef gara hawaasaatti deeme lubbuu jiraachuu fi jiraachuu dhabuu wanni mirkaneeffanneen jiru haga yoonaatti. Karaa biraatiin immoo manneen maatii qonnaan bultootaa bakka tokkotti yeroo gubatan argaa jirra. Manneen 8, manneen 20, manneen 5 maatiin tokko qayyee tokko walumaa galatti kan maatii abbootii warraa 20 10 Oromiyaa keessatti jumlaan yeroo gubatu dhageeyyaatti ka jirru. Inni bira dargaggoota adamsanii waraanatti guuruu kan baha Oromiyaa fi bakkeewwan garaagaraa irra dhagahaa turre saamichi waraanaa fi hidhattoota mootummaa amala siyaasaa Oromiyaa keessaa ta'aa dhufeetti jira. Inni ka biraa weerarri humnoota naannoo Amaaraadha. Oromiyaa keessatti tokko namoota gaaga'aa jira. Lammaffaa lafa Oromiyaa bifa armaan dura mul'atee hin beekneen weeraraaf saaxilaa jira. Aanaa kiiramuu qofatti gandooti 10 caalan
humnota kanneen weeraramaniiti ka jirani haalli oromiyaa keessa jiru kabiraa kan ji'a kana keessa hedduu nu yaaddessaa dhufe haleella droonii walirraa hin cinne kutatti irra deddeebiin bakka tokkottis ta'e haleellaan droonii walirraa hin cinne ummata nagaa gaaga'aati ka jiru shawaa lixaa keessatti godina wallaggaa godinaalee garaagaraa keessatti shawaa bahaa anaalee fantaalee boosatti keessatti irra deddeebiin argaa turre haga guyyaa kaleessaa wallagga lixaa mana sibuutti raawwatamutti jechuudha inni kabiraa hongee wajjin wal qabatee weerara dhibeetu oromiyaa gaaga'aati jira haalli kun oromiyaa keessatti osoo deemaa jiru garuu dhaabbileen oromoo baay'een hoogganooti oromoo baay'een ummata kanaaf rifachaa hin jirani isatu nu gaddisiisaa kanaaf walitti qabnee ummata kana dammaqsuu barbaanne. Kaayyoon gabaasa kana akkuma Abrahaam kaasedha gabaabumatti haalli oromiyaa keessa jiru maal fakkaatu ummanni keenya maal keessa jira yakkoonni oromiyaa keessatti raawwatamaa jiran maal fakkaatu waan jiru ho'imminna hamma odeeffateef amma odeessuffate keessaa immoo ammatti deeme mirkaneeffate keessaa isaanuma gabaasne keessaa waan ijoo jennedha asirratti amma waltajjii kanarratti dhiheessuudhaaf kan yaalle egaa fiikcharii oromiyaa keessa jiru fiikcharii waliigalaa yookaan oromiyaa maal fakkaatti waan jedhu waan mul'isudha jedheetanii kan inni yaada yakkoonni oromiyaa keessatti tuffiinsaan raawwatamaa jiran kunniin ajjeechaan jimlaa gamaa gamanaa dhageenyu hidhaan dararaan dargaggoora shanuun haleellaan qilleensaa xiyyaaraaf dirooniin raawwatamu dirqiin gudeeduun dargaggoo humnaa waraanatti fe'uun isaan kun hundumtiyyuu manni keenya balaa akkamii jala jira waan jedhu ifatti kan argisiisanidha jedheetanii yaada galmi taateewwan guyyaa guyyaadhaan dhageenyuu fi argaa jirru bifa kanaa garaagaraan arginu kun duguuggaa sanyii yookaan jeenosaayidiitti kan geessu taheeti kan inni mul'atu kanammoo gaajechicha waamuun yookaan duguuggaa sanyii jeenosaayid jechuun waan salphaa taheef miti kana jennu bu'uurumarraa yakkoonni kunniin maal bu'uura kan godhatanidha haleellawwan kunniin gochoonni guyyaa guyyaadhaan gabaasnu kunniin maal bu'uura kan godhatanidha waan jedhu yoo ilaalaa deemne isa kanadha kan duguuggaa sanyiitiis jechisiisu ilaalchota uummata keenya irratti tarkaanfachiifaman irraa kaastee yoo ilaalte dubbii dubbataman irraa kaastee yoo ilaalte gochoota raawwataman akeeka gochoonni kunniin ittiin raawwataman yoo ilaalte taateewwan guyyaa guyyaan oromiyaa keessatti raawwatamaa jiran duguuggaa sanyiitii kan si jechisiisudha kaayyoon haleellawwan kanneenii akeekni haleellawwan kanneenii akeekni gochoota raawwataman kanaa maalidha tokkoffaa uummaticha cabsuu duguuguu lakkoofsa isaa yoo danda'anii hir'isuu yookaan xiqqeessuu uummaticha adda faffacaasuu hooggansa dhabsiisuun abbaan fedhe uummata kana dhiite akka bulchuu fi haala mijeessuudhaaf kan raawwatamanidha egaa kanammoo fakkeenyaan ibsuudhaaf ni dandeenya kaayyoo dhumti kun ilaalchota dubbii dubbatamaniif ilaalchota uummata keenya irraatti yeroo yerootti calaqqisiisan irraa kan maddanidha kan jedhama fakkeenyaaf abbaan aangoo akkuma barbaade ka'eetu uummata kanarratti kan inni dhaadatu amma fiqaaduu tasammaa hoogganaa paartii bilisummaa oromiyaa fudhannee ilaaluudhaaf ni dandeenya yeroo garaagaraatti dhageessisnee ture sagalee nama kanaa waraana bilisummaa oromoo balleessuudhaaf uummata oromoo dhabamsiisuun akka barbaachisu yookaan uummata naannoo waraanni bilisummaa oromoo keessa socho'u keessa hin jiraata kan jedhama sana dhabamsiisuun akka barbaachisu ifatti yaa'ii cafee irratti ba'ee nama dhaadataa turedha aangaa mootummaa dhaadataa turedha qurxummii balleessuuf galaana gogsuu qabna kaayyoon taateewwan guyyaa guyyaan oromiyaa keessatti raawwatamaa jiranii isaan kanarraa kan maddanidha. Duguuggaa sanyiitiif maaltu karra banaa yoo jette dubbiin dubbatamu ilaalchoonni hawaasa tokko irratti calaqqisiisan akeekni gochoonni kunniin ittiin raawwataman hundumti isaanii garamittidha kan isaan geessan duguuggaa sanyiittidha kana argisiisuufidha gaa oromiyaa keessatti maaltu ta'aa jira kaayyoo maaliitiif ta'aa jira bifa maal fakkaatuun ta'aa jira waan jedhu haga tokko piikcharii oromiyaa keessa jiru sana hin mul'isaa waan jedhuunidha gabaasaa kana dhiheessuudhaaf kan filanne egaa itti dhaadachuu qofa miti amma abbootiin aangoo warri aangoo harkaa qaban warri uummata kana cabsuudhaaf balleessuudhaaf xiqqeessuudhaaf dhabamsiisuudhaaf gabroomsuudhaaf itti deeman kun dhaadachuu qofa osoo hin taane gochaanis immoo qabatamaadhaan mul'isuu irratti kan argaman. Amma qurxummii balleessinaaf galaana gogsuutu barbaachisaan cobiitti qabatamaadhaan mul'atee jira jechuudha haleellaa dirooniif xiyyaaraatiin meettaa walqixxeetti qabatamaadhaan mul'atee jira wallagga bahaa aanaalee garaagaraatti qabatamaadhaan mul'atee jira keessumaa ji'a onkoloolessaa kana keessa haleellaan oromiyaa keessatti raawwatame
gochi oromiyaa keessatti deemaa jiru gara hin malleetti gara hamaatti ce'aa jira inni kan kaasuudhaaf dandeenyeef kan kaasuudhaaf filanneef isa kanaafidha jechuudha. Yaa yaada kana akka waliigalaatti nami compile walitti tolchee yaadi kun akka kanaa dhaqqa dhiyaatu godhe waal keenna Abrahaam Birruuti. Aniyyuu ammaan tayyoo yeewuuniif Abrahaam mogga moggaa waan oromiyaan kee dabarte dabru qofa osoo hin ta'e waan ofi gabaasni yoo isaan tokko tokkoon kaafne ilaallu. Bara dhaabbileen Oromoo jaarmiyaaleen siyaasaa nami dhuunfaa haa Oromoof ga'ee roolii taphachuu qabu aduu qabu hedduun nurra baqatetti hojii salphaa akka hin hojjetin argi tokko. Kanaafuu appirisheetuuf godhullee dandeessaa yeroo tokko tokko akka miidiyaatti akka Oromiyaa miidiyaa neetworkitti waan kan faayil goonee walitti qabuun keen ujumteen tarmaa hojii hojjannu iyyuu hin tuffanna barsa waan Oromoon kee jiru laaltu hojii hojjattu yeroo tokko tokko hin tuffatta garuu hojii hin hojjechaa turre. Akka tuffatamtuu hin taane gabaasa gammaa walitti qabna kun hin raga guddaa ta'ee jira. Jechuun atroosiitiin Oromiyaa keessa deemaa jiru humna keenyaallee olii jechuudha. Obviously humna keenya ol ta'uun isaa waan baay'ee nama agarsiisaatiin waan immoo akka miidiyaatti qaama tokko intiiti tokko Oromiyaan hayyoota qaba beektoota qaba abbootii qabeenya qaba miidiyaaleellee miidiyaa jechuun broadcast qof ta'uu hin dandeetu online social media jinni miidiyaa mataa humna tokko qaba. Wanni baay'ee cof caala nam gaddisiisa. Oromo picture ni si kan fakkaata jechuun namooti jidduu keessa nuti dabalamtanii beeknu haqa jalqabaatiin nu daawwachaa jirta yoo qalaaltan taate oktoobar yookaan onkoloolees gaafa tokkoota guyyaa qaleessaati jikan guutumatti oromiyaan gaagam rakkoo kan keessummeessin oolteen bullee jechuun namooti tokko tokko miidiyaa keenya jalatti warri mootummaa jaalatan jaalaltaati jaalalti beessa jaalalti kijiba garuu hundattu garuu mootummaa jaalachuu miti kun baay'ee wayi dhii qulqullootaan raqqoosu miidiyaa keenya kana yoo qoosan fargina fakkeenyaaf boci gabaaftanii nuun jedhan. Wanni biyyi Itoophiyaa keessa deemuu jiru boci calla taate eessa finne gabaasni re'e or akka ammaantan jedhan gad baanee raashiyaaf qamadii erguu fi burkina faasoo fi boqqoolloo baasuu fi jennee dubbachuu hin dandeenye waan lafirri hin jirre ol lafirri jiraatti gabaasuuf we are ready we are journalists nu miidiyaa hin beenna kee beenna akka gabaasanillee hin beenne yoo dhugaan sun jiraatti hin gabaasa. Itoophiyaa keessatti teorii tokko jira seemootii jedhanii teorii kominikeeshinii keessatti seemootikiin kun wanni cuftii wanni afaan hin jedhaniif wanni gochaan lafirri jira gargar. Simootik tooriin kunniin maal jedhan koominikeeshiniin parsantii olaanaa waan ati dubbatte malee akka ati dubbatte malee waan ati dubbattee miti wordiin parsantii torba callaa kontiribuut goote man bu'aa dhattee of argi taate gaaf namitu lapheedhaananii of ijjeesuuf eneli muut ene afar libla ene gurgaan ligbaallee eneli akkas jedhanii bu'aan nam suni garuu namni bu'aa suni himmaan hin qabu jechuudha. We are in the fake nation uummata akkas sobkee waan jirruuf dhuga jirta guuganii oromiyaan akka badhaateetti akka gabbatteetti akka quufteetti akka bashannanuu jirtuutti akka bulcha biyya lafarra takkan arginee tudeessuu jiran garuu riyaalitiin lafarra jirtu maal Itoophiyaa keessa yoo ta'e vaayilansi jeequmsamaa jira namni dhumachuu jira ekstra judishaa kiliing ilmi namaa butamee ijjeefamuu jira waraanii biyyatti kaa biyyatti oromiyaa dabalata kutaalee akka akkaa godhamuu jira gaagama akkam akka dhaqqabsiisuu jira hin beenna infuleeshin qaala'insi jireenna namni waan nyaata dhabee bulee rakkachuu jira jechuudha dhugaan oromiyaa kee jirtan fakkaatti warri biyya faranjii jirtan kan qubi hin qabne qubu walii qabuun kun leenin baay'ataan ulleen qubu namatti hin qabna isaanillee qubu namatti hin qabdan garuu qubu nama qabuun sadarkaa ofii qabaachuu qaba guyyoo waaroo yoo qubu qabdu maal hojjatee guyyoo waaroo akka miidiyaatti yookaan yeroo hin gidaa OMN maal hojjatee qofa osoo hin ta'in ammaan hojjatee jettee of gaafachuu danda'u qabda oktoobar yookaan onkoloolessii amkaleessa dhuma sun akka faranjii waan baay'ee yaadatama ji'oota faranjii. Torba keessa jiija guyyaa 31 dhumatuuf guddoo faarsanii booqa birraa ba'anii bacaqi barseenanii warri noorza hemisfeer jiraatu sa'aatii kanaan lafti qabbanaa cileefa mana galfatee kan niitii hin qabne illee niitii fuudhee jireenya gaariifuuf qopheessa hagara keenya kun saawuz hemisfeer afrikaan aduu argattam sa'aatii sun laaf caamaati. Jikan kee wantooti jajjaboon adduleen hin kabajaman guyyaan namoota gugurdoo guyyaan bunaa barii gandiin dhalaati. Nan vaayilansi jedhaniillee jumkan kee kabajan world postal day jii postaaleen jumkan kee kabajam world teacher jee guyyaan barsiisotaallee kanum kabajam world mental day warri rakkoo fayyaa qabullee as kee kabajam faranjiin waan dansa gubbaa oolchiti. Itoophiyaa keessatti ammoo wamammaan tan nu aasofne sun dalagamaa ture taa'aa ture har'a ammoo november 1 yookaan 31 guyyaa biraati gaagami kun ammallee itti fufee jira Abrahaam waan erbuuf tirbuusi keessa baana. Wanni amma kaafte kun qabxii ijoodha. OMN waa'ee ajjechaa waa'ee hidhaaf buqqaatii lammiilee Oromiyaa keessaa gabaasuunsaa akka hanqinaatti warri kaasan jiru. Warri kun mootummaa deeggaruu jedhanii ibsatu. Maal jechuu akka ta'e naan galu dhugaa dubbatuudhaaf jechuun qoodi mootummaa jara kanaaf hin gallee amma. Mootummaa deeggaruu miti dhaaba siyaasaa tokko faana dhaabbatuu miti namummaan maal akka ta'e warra kanaaf hin galle an akka kiyyatte jechuudha. Oromiyaa keessatti namni dhibbaan
ibamma drone dan guye tokkotti kadume gara dibatte de macobi kesa namni matin tokko gutumatti qaye tokko village ibidan umnota motum matin jimjede namni kuma kurnani lakkam gande tokko ra gutumatti jumlan buqae waye qamadi yo farsita kamidiat malje chuye chunna mumma garta uda akakiyata waye gumma disi waye daba siyasa ke sajiratani daba siyasa dubatu disi free farif dubatu disi namumma garta uda oromon bifakana by the way jia to kokesat wanni taykun ummati kenya wanni madalu kab wagga dabar sine kana kesatti oromia kesatti maltu tae jia kana madala rakoni tamata dufe of course wagga frender bankesat oromia kesatti maltu de maltu re kajedu ude sar asini kenne kanan madala de mu dandes nu akamidat watchdog roli kam midam totaf dubanna by the oromo tae amara tae china tae midam kamiyu dubbachuun gayeke gaye mediati suni science da suni gayeke nyantef wani tikam fannun kamnu kozi oromo faga da bandetimo ittibonnechu ittibonna ogumba khenya ndalagati jir kanuma yechu warba waye indibra woni nema yadde suka bu gabaabse ode sagana tsaraadumatin woni nema yadde suka bu rakkon kun ka umsisa tokko siyasa ta uifada rakkon siyasa oromia da gaagama hagana qaqqabsi saati kajiru namni duma kan jiru maqa warana bilisuma oromo jedun humnoti amaras bobba famani ka oromia werara namo tafita jiran warana bilisuma oromo jedam odamsina garen warana motumma milisha dabalate policy ka ummat oromo tibobaye qayra bukisa jeesa jiru warana bilisuma oromo maqa yedudan kutan oromia rakko kana fi saati lamin injiru duga dubachudaf odesa kan kesa shawalita shawwan afran wallaga afran gujilaman buran bale arsi farsilita haga ilu baburif bunno badallet oromon bala gudda jalajirachu namni bekutu irajirat wonni kunimmo hammata tikajiru werari oromia da intensify ta tikira halellan droni intensify godama tikira halellan umnota motumma intensify ta ajira left halellan kun irattira watamajiru kawgota afran sadandar bani ol ballata tikajiru du litafi kib oromia tikana armandura beinu kuni edu namagadhisa wannun de chala namagadhisumo umnoti motuma amalle immakanarra debi ahinjirani dadachati kajiran bulchana abote torbandar bekes omn malif namajeftanje de erups argaten dubaten namajesu akka kabajati lakkae hirukunna shaneeda maatinsa shaneeda namicha qaye taae jolle guddifatu jireenya dun faajiraa kana balaamat shane mitabba feriyo taae seer biilafaatini namyonni waballe soni yakko jati qaami motumma qabe seera dhiyeesse seeraan gaafate hojjeesu maltaatelle kana mijjeesuuf mirgaab tokwaaq lammeesu mamurti waan sun dabart oji maafiya oji duuriye oji shifta magal keessat balagama jiraachu ragawali nittimu jirra yewun gabaabsi ajenda kan keessa baana abraham akuma kaase rakkole eru kanaaf gocho taraawatama jiran kanaaf waraana oromia keessa jiruudha rejiresan bu'uura kan ta'u akka sababaatti kan dheeramu inni kaan waraana bilisumma oromoo deeggartanii inni kaan waraana bilisumma oromoo qallabdanii kana jechuudhaanidha kan wa umnon mo tuma gocha kana rawata jirani hata oti bifa kana worana kana ballesu indanda mawo yo jedame wogone arfandar barraga da worani kun nawa me qarra kai me kakan ke gahe gandame qarra kai gandame kakan gahe buto romia kan wolinga hu daftande hu bacu inda ademsi kun ademsa worana oromia kana titmura goddu akka hintane haga yonatle wan hubate in fakkato qamne mo tuma je chuda aga arade debi dan hayyonni sakuma himan jarmialeni sakuma yero garagara tigafata turan biyonni se garagara se dimme etiopia nu galcha wor jara kuma yero adda addati amsa da barsa turan amasrakko etiopia da frakko oromia ke sejruf mari hunde hirmaach se da kan falata umale waran formata tawakkain dandeñ wogonni afandar bane no argisi sanijru motumangaru ademsa mari kanasa ademsa rakko biyetti bura rafuru da fin dandaje da me abdata me kanatti senu da fi hin barbanne marin afrika ke batge ge fama jiru jira rakko oromia kallagate da rakko waranabli summa oromo wajjine jiru kan dagate da
qaamni oromiyaa irra jiru kun marii kanarrattis hirmaaf cifamaa hin jiru. Kan ammoo gaafa ilaaltu gaadeemsaan rakkoon kun itti fufiinsa iyyuu qabaachuu akka danda'udha kan argaa jirru. Isaanis dhaadachuu irratti argaman gocha haga yoonaatti raawwatanitti osoo hin qaanfatin guyyaa guyyaadhaan dhaadachuu irratti dhumaatii uummataa irratti uummata qeessaa irraa buqqa uummata qeessaa irratti dugugamu irratti deeggartoota mootummaa warri ofiin jedhanis aangawoota mootummaa warri ofiin jedhanis uummata irratti baacuu irratti argamu. Gama kan biraatiin uummanni keenyas callisee walirratti ilaaluu irratti kan argamu. Hayyuun keenyas callisee ilaaluu irratti kan argamu. Sadarkaa rakkoon kun bahee mul'achuudhaaf qabetti mul'ataa hin jiru. Kun ammoo garamitti nu geessaa wanni jedhu hedduu na yaaddessaa anaan. Akkuma jalqaba irratti tuquudhaaf yaale gochi kun gocha Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiru. Naannee galmisaa gocha duguuggaa sanyiidha. Gochi duguuggaa sanyii ammoo dhibdeensaa altokkichaan kan keessaa baatu akka hin taane. Waggaa 70 dura uummata jiwishii irratti gochi raawwatame haga har'aa godaannis isaa hin qorre. Waggaa 28 immoo 30 baranaa Ruwaandaatti uummata tutsii irratti kan raawwatame haga har'aa madaansaa hin qorre. Bor adeemsi Oromiyaa keessatti deemaa jiru kun callisaan ilaaluu itti fufne yoo ta'e Oromiyaa keessattis gochi duguuggaa sanyii qabatamaadhaan raawwatamutti jira jechuudha. Kana irraa callisuun nama gaafachiisa. Dogoggora seenaa yoo ta'e irraan kan hafe kana baasanii dubbachuun nama hin qeeksisu. Yaa guyyas gabaabsee suuraan jiituu nutti agarsiifte kun godina Qeellammoo Laggaa aanaan Filootti ijoollee kanneen warra irraa fixaniiti. Ji'oota dura abbaa irraa ajjeesanii itti aansee immoo yeroo dhiyoo juuma oktoobar yookiin onkoleessa dabarsine kana keessa OMN akka gabaasetti haadha irraa ajjeesanii ijoolleen kun gargaarsa maleedha kan haftee jirtu hirkoo tokkoon qabdu jechuudha. Mootummaan Oromiyaa bulchaa jiru ijoollee haadha malee hambisaa ijoollee abbaa malee hambisaati jira maatii ijoollee malee hambisaati ka jiru maatii qayee malee hambisaati ka jiru. Egereen Oromiyaa sadarkaa ammaa kanatti daran yeroon itti yaaddessaa ture seenaa keessatti warri seenaan gargaaruu danda'u hin jiru. Kanaaf namni Oromoo bakka jiru hundumattuu dammaqee dhimma kanaa dhimma kooti jedhee horifachuu hin dandeenye rakkoon kun bakkitti dhaabbatu hin jiru jechuudha. Ayyee ka daawwachuu jirtan qophii keenya odeessaalee Oromiyaa miidiyaan Oktoobar guyyaa 3 kibxat kamis akkasumas sanbat diqqatanii dhiyaatu odeessaaleen kun dhimma Oromiyaa Itoophiyaa akkasumas Afrikaa fi biyya addunyaa ilaallatan irratti xiyyeeffachuun xiinxal bal'aa yookaan odeeffannoo wal qabsiisee ka kennin ta'a ji kana odeessaalee keenkardhaatiin onkololeeskee waan Oromiyaa keessatti ta'e bal'inaan isaan timna jirra. Namooti hedduun Oromiyaa keessatti ebel callisee ebel dhiisee miidiyaan kaan hin dubbanne kaan hin jenne paartiin akkana nulleen hin qeeqna agar tolchuu qabna akka nam dhuunfaatti akka ilma Oromoo tokkootti akka intala Oromoo tokkootti baabbatii maammatii maal tolchuu jira jedhuuf gaafadhi miidiyaan qofti harkaan qabnu san cuftii miidiyaa qabdan feesbuukiin miidiyaa yuutuubiin miidiyaa tuutarii miidiyaa akkasumas wanti karaa gargaraatiin sagalee saba keessanii ta'uu dandeettanii fulaa tiiktookii gubbaa baatee daansii dhaattu. Dhugaa uummata keetii yoo fula feesbuukii gubbaa qoosa maxxansiitu dhugaa uummata keetii yoo fula tiwiitar gubbaatu waan hin taane dhaafti nama hin taane jalceetu rakkoo ilmaan hiyyeessata ganda keessaa dhumatti kanaaf sagalee yoo taatu impaaktii gareen sirdiqqoo akka sabaa sirdiqqoo uummatti gadaa fudhachuu dandeenya uumtuu hin dadhabdu tanirra xiyyeeffadhaa jenna ajandaan keenkardhaatiin. Kanasuma gabaabsine gara ittaanu dabarra sa'aatiin qabnu amma gartummura gubbaa jirti yoo'un ajandaan keenya kalammeessoo dhaabbati early warning project jedhan dhimmum kanaan wal qabsiisee haga ammaatti irra dubbachaa turu Oromiyaa Itoophiyaan akka waliigalaatti addunyaa irra dhumaatii lammiilee nagaatiin dhumaatii jimlaata bakka tokko raawwatamtuun addunyaa irra waggoottan sadiin darba wal taansite. Top 10 ishee jirtu jechuun biyyoota 160 keessa Itoophiyaan biyya lammiilee nagaa keessa xobba'uu jirti keessa dhumachuu jirti keessa 7ffaa gubbaa jirti yoo'un. Dhaabbanni kun amma waa'ee gabaasa dhaabbata kanaa taateedhuma amma ibsaa turre kanaan wal qabsiisee kaasuudha kanaan barbaadu keessuma waggoota sadan darbanitti haalli Itoophiyaa keessatti ta'aa jiru hedduu yaaddessaa akka taheedha kan inni kaasu keessu waraanni Tigraay eegalamuudhaan durallee bara 2020 keessa Oromiyaa keessatti. Yakkii ajjechaa jimlaa raawwatamu wanti inni eeruu ni jira waraana Tigraay wal qabatee si hakkoonni garaagaraa yookiin suukanneen sun hanga duguuggaa sanyiitti deeman raawwatamuu isaanii wanti inni kaasu ni jira. Egaa dhaabbanni early warning project jedhamu kun gareen kun keessuma gocha duguuggaa sanyii yookaan jeenosaayidii ammoo warraa haasa'aa turre sanaan wal qabate yeroo adda addaatti akeekkachiisa dursaadha beektee kan inni kennu keessuma bara 2014 irraa eegalee taateewwan guutuu addunyaatti raawwatan.
gama kanaan gama jecha jimla hanga duguga sanyi tigahanin rawataman hordofudan dursi akikachisa kenna dursi rakolien kunina kasant iye fanno argatan nikenna Ethiopian barakuma lama afurirra kase biyota ajjecha sukan nesa ajjecha jimla sukan nesa nitirawataman kesa tokuta uje ni era abani kuni burma kesete barakuma lama afurirra abani kun taate wan muda tangal mesu egele asitti gochidu gazanyi rawatamuni era Ethiopia Sudan kibba fi Cameroon kesetti lamile naga kuma ibba oli lakka aman ajjecha sukan nesa rawatamusa wante inne eru nija ega akuma njele kabarati kasi gochidu gazanyi fi ajjecha sukan nesa lamile naga rawatamu jimla rawatamukun Iban sani, midan sani, kantok chan umata kisa ba waka intane, barabarota tich ewaka dandawud, alota te akadar bulle. Abanikun kayo hunda efbura gud achud an sensa sarratu wantan eru rahu bachu nidanda ama midan taate wan akasitin, yakota akasitin umata ratti mudatu, alota te kanchewuda, debisani umata gochu nikun nirratra wata mudanda machisu nile rakod aje chudan, hal Ethiopia kisa te rawata majurakani addessa ta usawanti nikaasu nijira Ethiopia kesa mo addetti ummata oromo ratti wanti fulle fatame sababa enyumma saatin ratti rawata majurukun akani addessa da angabaasni da abata kanas wo maduran dubbata ture kana kancinsu da den kaasu warbaade ayye baaye nama addessa duga dubbachu daf duguga sanyi ajjecha jumla maskiling akasumas yakoti warana fi yakoti namoma amala siyasa Ethiopia wogota sadan darbanit akka gabasa gare kanati tiyechuda duguga sanyi wanjeda namni sirita kawatuf ipsi yokin hikan duguga sanyi akka ipsuti gare amanta tokko gare siyasa tokko yokin immo ummat enyuma tokko wal fakata qabu jumlan ballesu yokin julman ballesuf akeku duguga sanyiti ummata oromo qofa yokin immo ummata tigray qofa sabata ewayi qofa dugugu yokin immo dugugu karorsu qofa mit duguga sanyiwon jedame hikamu akka genocide watch jede hikutechu gare siyasa TPLF tawdanda abawta udanda gare siyasa tokko kabiyeto kokesaju gertu amanta tokko akasumas sabota enyuma olfakata qabanirratti halellan yokin akek jumlan balle suora watame duuga sanyiti yedama definition isatin akata definition ikanatin Ethiopia kezati duuga sanyi gose du yura watetijira romoratti rawatejira kaba Ethiopia rawatejira bakke wongara gara rawatejira ka oromia fakke to kofa kasu barbadetan hawasi karrayu lakofsan yoba yate kuma dibbata koncha ummata kanarratti yakki tibana ugot sadan darban garibil signatin diemati jiru wan sadarka duguga sanyitti bikamu dandawda ajjechan hoganota wasa hoganota hoganota ajjesu rajal aya hit fitu rajal qaba gulantawan duguga sanyike satokko hoganota ajjesu hidu ukamsu kanjedu ummata kana qayratti gubun mulataachira qayra buqisu mulataachira kanafu anturban darbe wan kana go gare dalata karayu roba bulgaje ram wajina hasatur ummati karayu demu shawaba kes godina da godina shawaba yokingidu gale soroma kana kesa turejira jedame yakka hin odefamne ne yadessa anisa kasuma jere mucha ile kasuma anjiratur sanaf yakki oromia kesetti garen bilcigina rawata jiru in fact garen kun gafata musa wani ol haratti mulatu harra warrauski walini cirif kata oluda warajima qabate akka warbaade umataratti dadatuda warra mallaqi machese waaye gafata umatti dagama anjiru male gafata umman sani fagoni malse fakata brami yakota duguk sanyi yohan halela jimla lubuna mabasu wal qabate Ethiopia rat jarmiale mirgnamo matay bila dunya Amnesty International Human Rights Watch Commission mirgnamo dabat biyot gamto expert kuratot gare mirgnamo madabalate yakki dalagamo afan to kollab khani dubatani jiran yakki dalagamne lakki jede khamur machu jiru
موتو مبيل تجنا قف رجال لفجرا مو عن واسا وجر خنا قرسي سايتشو دوري قافا جولد روا خز يودر خزا قدد ريجوتي تنت أرادا مساي فارا سينجتي وات دوبر فار كان أوف دوبر فار آنوم فا دوبر فتنا ما ولد آنوم فا ولد دوم فاني أرادا مساي فارا نام جتشيب بيرتجنانا ما politically أرادا مساي فارا جتشوني دندي نكاس النبسي دندي is a logical word أعرف سوميت رياليتا كاس جتشون تنا روفي فيبسى مالتي فكادا genocide جتشو جرا دابت كوني بس سخي ستي early warning projecting كون genocide جتشو نام جملا ولد كاتدفت دندي تلاقوب سكون it might be thousand hundreds in Benu, Ibdaud and Dakum Taud and Dakum Shantamataud and Dak. Jim Lanami Jesu, Kissinam Tok Jesu Yakaichu. Ser Malam Jesu Yak. Jechi extrajudicial killing Jet Lobsitu. Meaning Gisa, Kadabayo, Glifa Letta, Fan Romo Lenam translation in Gramity. Gogil Hanam Fit Ojerta, Media Machala Leda. Extrajudicial killing Gachun Ilminama, Alotisara, Mirgnamo Macabam, Mirg Democracy Cup. Mirg Democracy Constitution is taken where Bieti, the books. مرجينا مهما خلونا نقول ديان نامي خامينو مرجلي بونجرا توربي كنافي إنه لي ربو سباسون دن داو جرا لفخاي جرا يشوف لبوا نما باسون دن ديت كده خلف خاي كونستوش يوخان هير بيتين تيم برت قف دون تاي قراني جد أجرا نجت تام الكتاب يقول كله يوخان مجاف يقول كلون جد أجرا يشوف خان الدبر تي نام توك جيسو دن ديت لما جيسو دن ديت ديدام جيسو دن ديت قراني جيسو دن ديت شوفتي أكاي شو دن دينا يشوف إتوبيا كده تام ما murder jechu tinjiran killings jechu tinjiran summer exclusion gubba de bartejert mass killing gricheta genocide genna wonne kun jechu kun mata fikab nam dun fa to kolami jechu killings murder jechu tande summer exclusion diddam kudan waltqab de fitu dawdan det mass killing la komsi wonne chu tande genocide genna jimla na mi dib lama dib sadie du machajir midiana dunya gaba sojir jarmi ale mirk namo mara gaba wochir atgadbaate ethiopia makabelle su fakanta amale na min dorio khettaate arada masai fara wannan gede yafsu kana bu wardu sun fida chujir gafin ti guddoni wardu sun fida yo halu bunjira tat fakenya facalu nde sa indo nje temor maju dan debel segna full dura in shakkani yo khali jesin tat yo khali tan tan no gar sisa wanjen khamna so wani ethiopia dubbi gubba da barta yirti yo ngaba fi to bi khalle khaiza ba eh mal seta genocide namma jarmiya le na kasakasi wor mirgena mo marato jetan abatamo to mota gamto mani debalate yakke dugu gasanyo kan genocide biye tokko ke setra wata mera jadani labsu dafi qoranno gadi fago da kan sane barbadan gochicha gochi akasi kun ifsamu daf sadarka kan tifsamu daf qoranno gadi fago da kan ni barbadam genocide rawata munammo namni kumi dibito ko jimla dan dugu gamu mini milleni tokko dumu miti or kumi tokko dumu miti akeka saraka ajecho ta atifayedam tu ummati sanaballe suda fi yada atiyaddo akeka ke sanarati kan inne kaw sawo sanaf ethiopia ke se takuma abraham je oso qoranno wala bajrate halit rakolen biyti ke se timudatan ummata ke nyaratra wata majran kun qama wala batayen halit qoratamu oso jrate kuchoni du gasanyira wata musani enyu yushake hinkabu ega full draft tarikh qoranno wana kasakasi inu magege fa worri harra kanara watani ittina mo ummatarati qosa jiran ittina ummatarati ada jajiran ittu ajef na ittu malgo na ittu dugugna dani worri ada jajiran kunis kuya tokko inu magafata mo de tayada qabti isatumura kasne gabarsine kesaban abraham daga tokko sikana wanje tqabda oma sirat wanda balqabu agenda ken katumuro khwanin qabanta te climate walqabata jijira malqle sati walqabata kasumas bel rakko gadadono ethiopia yohano romia kaysa taw jirti jajabdu jijira malka lensati wal qabate bel oromia kaysa mudatte umati biyatti rakku jajabdu kay jrachu climate com news gabate jidan baruto qabate gadin bejra oromian rakko bela orin dumachu qabenyu guddan biyattin qabta gagama ma kay jrachu dubbatama daqiqa gababa qamna gagaba fsara dubbadan finda honge ne ethiopia dabres gam fa africa ti de majru gagama gudda ordosisu wogato ko olif radubatati kature honge kun ricardi ogota furtaman darban galme sem bekne kan galme sajru ba ethiopia ti ethiopia ti mo aka gabasa climate home news kanat honge fi robe aman ergatukko o overlap gode u fejra kunimo amala tesuma la ethiopia ti jera garin ethiopian roof of east africa yokin la folkagu babal laqabdi karabrati mo lafti gadi anan lafti gamoji heddu dalol ka far dabalate kunimo extreme climate chun roba hama dafis honge yokin gogin sama dafis akasat lamtu gode jira jida gabasi kuni karabrati nimo wonni rakko kan hammese golamni siyasa chopya harka kabu
rakkoon kun xiyyeeffannaa akkan arganne godheetti jira. Lakkoofsa as keessatti eeraman keessaa hedduu kan nama rifaasisu kaaba Itoophiyaa xiyyeeffannaa guddaa argatee jira akka mootummaattis akka dhaabbilee gargaarsa namoomaa fi idil-addunyaatti. Kibba Itoophiyaatti garuu namooti hongeef saaxilaman gara miiliyoona 20 jedha. Kuni oduu haaraadha. Akkuma waliigalaatti Itoophiyaa keessatti haga yoonaa gabaasi deemaa ture namooti gargaarsa namoomaa barbaadan miiliyoona 20 kan jedhudha. Garuu kibbuma Itoophiyaatti naannoo Oromiyaati irra caalaa gabaasi kun xiyyeeffate Booranarraatti kibba Oromiyaa kibba Itoophiyaadha. Naannoo Sumaalee dabalatee namooti gargaarsa namoomaa barbaadan miiliyoona 20 yoo ta'an gargaarsa hatattamaa kan barbaadan immoo miiliyoona 1 jedha warra UN wabeeffachuudhaan ka gabaase. Loon gara miiliyoona 4 tuqaashan dhumanii jiru. Gabaasota haaraa baay'ee qaba. Garuu sadarkaa isaatti xiyyeeffannaa hin arganne ka jedhu. Akkuma mata dureetti qabatee kan inni beemmaa barruun Climate Home News kuni biyya horiin qabeenya uummatichaa ta'etti hongeen horii qofa osoo hin taane dinagdee biyyaa ajjeesaa kan jedhudha. Horiin miiliyoona 4,500 ta'an dhumanii jiru sababa hongee Itoophiyaatti mudate. Kanaan miiliyoonotaan kan lakkaa'aman qarqara dhumaatii irratti kan isaan argamani. Qotee bulaan gabaasa kana keessatti maqaan isaanii eerame kun obbo Tumee Jirmaa namni jedhaman horiin keenya baankii keenya horii keenya dhabnaan homaa qabaachuuf hin dandeenyu jechuurratti kan isaan. Tumee dhiirama oduu. Tumee Jirmaa. Tumee dubartii. Jiruuf jireenyi keenya horsiisa irratti kan hundaa'edha jechuudhaan bifa kanaan yaaddu. Egere isaanii irratti fuulleffate salphaa akka hin taane kaasaniiti kan isaanii jiranii sababa hongeemmaa kanaan miiliyoonni qe'ee isaanii irraa buqqa'aniiti kan isaan jiran akka gabaasni kunis eerutti. Egaa dhimmi isaan balaa hamaa balaa guddaa balaa yaaddessaa kanaaf saaxilamanii jiranii xiyyeeffannoo malu hin arganne. Ammoo dhaabbanni mootummoota gamtoomanii amma yaa'ii qabaa Ijibti Sharm al-Sheek bakka jedhamtu bakka bashannanaa iddoo bashannanaa beekamtuudha. Sharm al-Sheek Ijibti keessatti achitti dhaabbanni mootummoota gamtoomanii yaa'ii dhimma jijjiirama qilleensaa irratti xiyyeeffate COP27 jedhamu taa'uudhaaf kan inni jiru 6-8 yaa'iin kun kan inni taa'amu. Yaa'ii kanarratti dhimmi horsiifatee bultoota harka qullaatti dhimmi horsiifatee bultoota dinagdeen isaanii duguugamee harka qullaatti hafanii jiranii xiyyeeffannoo argachuu qaba. Isaan kun bakka bu'aa qabaachuu qabu yaa'ii kanarratti nama sagalee isaaniif ta'u balaa isaan mudate kana ba'ee dubbatee akka isaan birmannaa beenyaa sababa jijjiirama qilleensaatiin argamuudhaaf malullee akka isaan argatan taasisuudhaaf bakka bu'aa qabaachuu qabu yaada jedhuun kan inni goolabu. Dhimmichi dhimma sirrii fi osoo xiyyeeffannoo argate hawaasa keenya horsiifate bulaa harka qullaatti hafe kana kibbaaf kibba Oromiyaa akkasumas kibba baha biyyattiitti warra rakkoo irra bu'e kanaaf waa tokko argamsiisuu danda'a jedhee abdadha. Yaa hongee waggoottan 40 keessatti seenaa keessatti waggaa 40 gaafa Afrikaa gaagahuu jirtuun biyyootti miidhamuu jiran Keeniyaa Itoophiyaa soo malee ta'uu isaanii dubbatamaa. Dhimma kanaan wal qabate pirezidaantiin Ameerikaa Joe Biden Gibsitti malee asirratti hirmaachuu fi ta'uusa miidiyaaleen biyyalaa tokko tokko gabaasuu jiranii. Itoophiyaan ammoo hariiroo siin namcuuf waliin qabdu namcuufaa wal dhaanuuf ariifachaan kun asirra illee yaamamuu dhabuu dandeetti yoo yaamamte taate dhimmi kun attenshinii guddaa yoo akka argachuu qabu barreessaanii artikilii yookaan barruu kanaa jalqabirra yookaas Climate baankiin uummata diigama jiraachuu loonii wal qabsiise kaasee waan akka malee midhaadduuti barreeffamisa keessatti illiin of laaniina waraan eertiraati waraan TPLF waggaa 40 namni miiliyoon 20 miidhamu dhaaliinitti walitti dhee guddina tole jira barruun kun bal'innaanii. Wanni inni rikoomendi godhe sunis waan jabaadha. Waan akka malee yoo uummanni kun bakka bu'aa qabaateef bakka bu'aa isaaf dubbatu yoo qabaateef. Akkana Abiraam saatiin qabnu tanuun fakkaattee carraa dabalataa seekan nuun danda'u. Daayiqaa tokko wanni nu asitti jijjiiruu dandeenyu jiraachuu baatullee Itoophiyaan COP Climate Negotiation kan jedhan kana Koppanaganii kaasee darbaan yeroo garaagaraatti waltajjii UN Climate Forumii qopheessu kanarratti yeroo garaagaraa hirmaata turte. Leegaasii gaarii qabdi ture baay'ee Green Economy kan jedhan kana. Bara kana keessa bara darbee Itoophiyaan waan affeeramte natti hin fakkaanne waltajjii darbee irratti bara darbe ta'uu dhiisuu danda'a. Ammallee
xiyyeeffannaa hin argataa dhimmi kunii kan jedhu egaa warri amma kana dubbatu warra NGO kibba Oromiyaa jiranidha. Faanaa'ee Gabrahiwoot kan jedhamtu kan NGO kibba Oromiyaa kana keessa nam tokkodha. Xiyyeeffannaa yookiin immoo bakka bu'iinsa waltajjii kanarratti argachuu dhabuurratti yaaddoo qabde kayyuun ibsite yaaddoo sirriidha. Haalli kun jijjiiramuu dhabnaan daran yaaddessa jechuudha. Waan nu daawwattaniif galata qabdu. Qophiin keenya odeessaalee har'aa sadaas guyyaa tokko bara 2022 kan fakkaata. Sadaasii ammoo Oromiyaa Itoophiyaaf maan qabate dhufaa xumur irratti akkuma kan bal'imne xiinxallee kan walitti deebiin taate. Sagantaa keenya odeessaalee guyyaa lamaffaatiin kamis dhuuf walitti deebina. Odeessaalee keenya akkasumas qophiilee Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii irra darban daawwachuuf YouTube OMN hordoftoota 1500 dhiyaatu. Laayik sabiskiraab godhaa. Sibiil qillisas yoo waraantan wanni nu maxxansiin cuftii san bir dhuftee qopheessitoota odeessaalee guyyaa irraa anguyyaa waariyoo yehuun ingidaatiif abiraan birruu turre warroota istuudiyoo keessan gargaaran dabalata jechuu guyyaa naga badhaasoo keessa. Odeeffannoo wayitaawaa OMN YouTube irratti hordofuuf sabiskiraab godhaa. Akkasumas fuula feesbuukii Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii kan verifaayid ta'e laayikii fi foloo gochuun OMN hordofuu dandeessu. Tiwiitarii irrattis @Oromiyaa Miidiyaadhaan OMN argattu. Odeeffannoo wayitaawaa fi qulqulluu OMN irratti hordofaa. OMN ijaa fi gurra uummataa.